بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورين أسقبتي نداوة شارتا هندنو قالني أكما نتي إسن وجد بچالو خنتي إسنس كما خيسنين ربي قالتي إسن فاقل جويتا gamanaan gara qophii kiyyaatti dabara. Qophiin kiyyaan irraan tanaa waa'ee salaataati. Anaa fi ati bakka salaataa irratti isin obboleessa kiyya gaarii, atis obboleettii kiyya gaarii warri waan kana daawwachaa jirtan guutummaa keessanittu akka nama tokko tokkootti yaada kana meef keessa buusaa. Takkaffaa salaanni kun wallaahi rabbiin quraana keessatti dubbate inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkarii. Salaanni anaaf ati salaatu jirru kaniifi guyyaa hanqa soomanaa kana nuuf ciciisee jechi booda nu jalaa galummoo kaniifi soomana booda asitti nuuf fufuu san akkuma gaafii xiqqaa tokkootti yoo if bira qabattan bareedaadha. Akkasuma ammallee rabbiin quraana keessatti waa'ee salaataa kana hedduu dubbata wallaahi. Garuu namoonni baay'een ramadaana keessa ka salaattan ramadaan irraa raftanii soomanuma kana keessaa'u wantaan malee salaattanii jiran salaata malee soomantaniis jecha kiyya kana sirriitti dhageeffadha. Jechi kun jechanii fi ani qoftiin jiru otoo hin taane jecha nabiitis sallallahu alayhi wa sallam. Kanaafu isin hundi nu wajjin warra irraa fayyadamu rabbi nu haa godhu. Kanarratti mata dureen kiyya kanarratti dura dursoo salaanni faayidaansaa waan akkamii bakka akkam keessa jira yoo inni hanqa gabaabaa tokko ofiin irraa dubbadha. Salaata kana harkaan islaamaa shananiif keessa qaba jenna salaanni kun. Ati ammoo ramadaan irra jaallachuu jirta jechuudha. Ramadaan irra wallaahi isaa caala. Salaanni kun harkaan islaamaa keessaa inni lammaffaa as-salaatu. Eega laa ilaaha illallaatti ansite salaata jechuudha. Garuu laa ilaaha illallaa jechi jiru kun salaata keessaa takka dhabamee hin beeku. Ramadaanni ati soomana jirtu kunis salaata keessaa dhabamee hin beeku. Ramadaanni soomana keessa hin jiru jettee na kaaduu dandeessa. Garuu siif hin hima. Ramadaana keessatti wallaahi jecha baaxilaa baay'ee haasofita. Ramadaana keessatti nama hamuu hedduu haasofita. Garuu salaata keessatti akkuma ramadaana keessa nyaachuun haraami, akkuma ramadaana keessa dhuguun haraami, akkuma jamaa'a jaartee addittis dabalamuun haraami, odoo ramadaana qabdu kun hundinuu akka haraami taate atis nama beekta. Anis kanumarraan isii dubbachuu jira. Kun ramadaana keessatti akkuma wanni dhorkaati guutuun salaata keessatti dhorkaa garuu salaata keessatti wanni ramadaana caaluun waan xiqqaa tokkootu jira. Innis maali jennaan yoo rabbi taate malee basharii wajji gizee haasofitu hin qabdu jechuudha wallaahi. Ilma namaati wajji yeroo haasofitu hin qabdu. Gatteessee maal fa'eetta ihdina siraata al-mustaqiim yaa rabbi karaa qacalloo sanirra na qacalchi fa'eetta. Kun waan ramadaana caaluun jechuudha. Ramadaana salaanni akka malee caala. Warra salaata irraa fayyadamu rabbiin haa godhu. Inshaallah yeroo gabaabaa boodatti ammaas hawl irratti deebinu ta'a. Wa'uma salaataa kana gabaabsi ammallee kan inni isin fidu ta'a. Inshaallah san duratti ammaas nashiidaa bareedaa tokko jira. Yoo rabbiin warra irraa fayyadamu rabbiin haa godhu. Isin hundinuu warra dhagayee fi kan itti fayyadamis rabbiin haa godhu jechaa. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.